Wallaahi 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 summa wallaahi cubbuu Oromoon nutti hojjetee biyyi Booranni jalaa dhumataa jira nuun jette. Yaa Rabbii kiyya si kadhanna Qur'aana keessatti udu'uunii astajib lakum jette lammii tiyya tan gartee Booranaa Assalaamu alaikum jennee salaamtaa warra jannataa. Assalaamu alaikum jennee salaamtaa. Yaa Rabbii kiyya si kadhanna Qur'aana keessatti udu'uunii astajib lakum jette lammii tiyya tan gartee Booranaatiif dirmadhu horiin dhume namni dhume lafti goggoyte horiin goggoge yaa Rabbi nuu dirmadhu Allahumma asqi ibaadak wa bahaa'imatik wanshur rahmatak وأحيي بلدك الميت يا رحمن الدنيا والآخرة يا رب رحمة مخيتي والجه وأن نت سوشيال ميديا رصدقا ولقر ولنجئسو أتما نفدر مدو بوروناتي يبرنا دابدو يا رب نوتمسي. Wallaahi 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 summa wallaahi cubbuu Oromoon nutti hojjetee biyyi Booranni jalaa dhumataa jira nuun jette. Kanaaf miira keessa gallee kaleessa wallaahi doolaara kuma kumaan kenna baalbuule kun loodeen argeera. Doolaara kuma kumaan. Si galee? Kanaaf xiiqiidha. Yoo manni banaa jiraate xiqqoo namni si beeka waan ta'eef nurraa cufsiista. Amaariffaanis al tokko tokko keessa buufta. Cubbuu nu hojjenneef utuu hin ta'in hongeen ustaazonni hin bu'aneedha. Yeroo kana dhaga'an jechuudha. Hongeen Saudiittis hin bu'a. Turkiin kunoo dhumaa jira. Lafti socho'e jechuudha. Wanni akkasii balaan Rabbi irraa bu'u cubbuu namaati cubbuu namaati hin jedhamu. Eenyuttuu bu'uu danda'a. Sii galee hongeen xiiqiin kun yoo ummata keenya hin qabanne Dhugaadha. yoomal qiyaamaa ummanni keenya hin dammaqu. Sii galee? Dhugaadha. Amma jalqaba sagantaan. Ee amma jalqaba. Ustaazota eegaarra. Ustaazonni Daqiiqaa muraasa. Ayyee an ijoollee Oromoo gubbaa jiran kana manuma mana deemee cuufsiseen dhufa. Martuu Rabbii liivii jedhi. taa'uu hin qaban. Bas. Anu har'a liivii hin galu jedheen jira. Akkas. Warra dide dhiisi hin dalaynaaf. Laa warra dide asirratti dubbanna jedhani ustaazonni asirratti labsina jedhani. Asirratti labsina jedhani. Adda. Ayyee ammuma kana takka takkaan cufsiseen dhufa. Warra Bro, kenna yee dhiisiti warra Abdi Tigireeyyuu cufsiseen dhufa dhiisi. Isaam kenna. Akkas jira. Ee Loodee nuu akkam fidi jirta jara. nagaa? Akkas. Habibi keef nagaa. Nuu fidi jara iyyuu adda. Nagaa Warra Tigree. alhamdulillah. Warra Tigree nuu fidi isaan yoo dandeesse. Ayyee. Nuu fidi yoo argite isaa mudhi warra sittu nuu fidi. Intalattii nuu fidi yoo dandeesse. Qoy Mubee qoy. mubee. Isaan. Abshi. Qoy isaan isa waa hima. Isaan yoo intalattii sana aktivistiitti ergite naa fidi kottu. Nuu fidi kottu. Ee Nu ishee fayyada. fiduun barbaadeeti maal akka ta'e beekta amma reefu isheen qophii kana akka jiru hin beektu liivii galla geemii haa taphannu waa muudii qabanna maal maal naan jennaan har'a sagantaa wayiitu Kottu jira jedhi. achi deemuun barbaada Kottu. jedheen jira ishees nan fida. Fidi agubattu fidi. Jalatee agubattu. Mubee. Ayyee Fidaa. ayyee. Wayyee loodee dubbadhaa. Dubbadhaa. Viidiyoo godhachuu bari. Galatoom. Anillee yoo namni jiraate carraa nama biraatiif kenna. Sheek Kamaal ollaa kiyya nagaa jirta. King sagalee kee hin jiru Sheek Kamaal. Jarana gaafa geemiin Mucii jiru nama qabadhe mucii meeqatu qabadhe sheer godha. jirta. Nagaa akkam Gaafa ta'e? geemiin jiru Reefuma nama meeqatu akkam laala. jirta. Kanaafuu Fi lammaffaa immoo sheeriidha. Jabaadhaa mee kuma kuma dabarsaa kaa'ame yan tokko. Kuma dabarsaa hin galu maaliif vaariyaaliin mana kanaa sin jalaa du'eera. Mana kanatti namni wallaa namni namni maallaqa hin arganne namni furmaata hin arganne hin jiru Oromoon. Garuu manni kun sin jalaa du'aa jira. Maaliif taaptaabii godhaan jettan garaa fayyaa. Kunoo laalaala dhibba sagalii wayii dhaqa malee kuma hin galu. Sagalii wayii gala hin kuma hin galu ilaalaa callume laatti ija keessanii. Mee xiiqitti galaa kuma dabarsaa mee. Subhaanallah. Manuma kanaa miti kanneen gadda nama kuma afurtamaan Sheek Kamaal. geemiin taphatan. Manuma kanaa miti manuma Hey. Mubaarakiiti isa namni kuma afurtamaan geemiin taphatan. Kaayiroo Kaayiroon tun umrii gad nama xiqqeessi sila achi deemnu. Namni nama umrii 16 17 fakkaataa jira. Hojii jedhi. Waslaata. Sin nabiin Arabaatee sin nabii arabaatee kaayoo bineensa jaabaa dhaqxe. jettee. Haadha taa haadha faate tiirtaa ta'a gaggodhira. Yaa akki taap godha. Ana amma sheer sheer godhaa jira. Ila kanaleen taap taap godhaa jira ummata. Toktokii biraatti nu. Nabiil miskiin har'a bu'i sheeka kana rabbi dhimma maraataa jedhamu rabbi dhala namichi. Ustaaza yoo jaalalli isin qabe ifaan ifatti maxxansa isinis. Nuti Amma itti dhagaa Oromoo warreen jala jirtan yoo yeroo argate Ustaaz Raayyaa Abbaa Yes! Macaa afaanis Kuma geenyeerra akkas Oromoo. Taap taap sheer taap taap sheer kuma geenyeerra achi teegaa gala. Dabarsaa nama 8,000 9 arguu qabu ustaazonni. Waslaata. Akkana akkana Akkas. jabaadha dhiiroo jabaadha jabaadha. Mana Namitti ho'ifnee falfaltuu jalaa tana funaa dubbadhu hundi mee ati kennaayyuu afaan mana beektuun ho'ifnee jalaa dubbadhu. funaa taaptaap Dubbadhu godhaa kaleeyyu taaptaap gizee godhaa ati hundi keessanuu. gizee ati qullaa onna dhaabdu san nama 700 si laala hayawaana dubbadhu as kottaa jedhiin. Wallaa nama 700 miti nama 1200 na jala ture yeroo taphaa san dheengadda nasaraa waliin taphataa ture nama 1000 meeqa na laalaa ture amma garuu iyyuu. Hin dhufan hin dhufan hin dhufani hin dhufan Taap yala taap jabaadha Taaptaap taap iyyuu taap akka taap ammaa taap. bar miliyoona galuu dadhabnee dhiiroo. bar. Itti muddaa itti muddaa Oromooti itti muddaa. Akkami ati immoo miira miira keessaa baatee ofii haadha faate waan ofii habiibti miira keessaa Haadha baatee faatee ati. bara wallaahi haati faatee karraa adduma lakki. Adduma karraa. Hinaaffaan ajuuzoota qabeera wallaahi. Ajuuzaa wallaahi. Akkoo akkami Dhagaadha ati baatee. akkoo akkoo tanatti dubbii qaba. Akkoon baay'ate cinqinatti baay'ate. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum Waalaikum salaam wa assalaam rahmatullahi. wa rahmatullahi wa barakaatu. Mube ummata kanneen beeyta haadha faateetiif eenyu King Kamaalillee beeyta waa'ee jaalalaa haasaaran as gubbatti beeyte. Ayyee. Ummata waan akkanaa haasa'u osoo nurraa duuchifte gaariidha. Haya yaa bakara namni akka nu dabale argaa jirtan afaan beeynu nama Amma waamna waan isin jalaa tuuna namni haa ajaa'ibu dhufu. duratti mana isaa mana Kamaalitti baacoodhaaf jecha Oromoon tun girrigirri jaalatti beeyta waan si ajaa'ibu. Nama haganaa kana ka isa laalaa ture duratti waan si ajaa'iba. Bakka wocaa kana hin feeti Oromoon si galee waan kun nagarii Assalaamu alaikum jennee salaamtaa warra jannataa. Assalaamu alaikum jennee salaamtaa.